Amma dirra nyaachifnee dirra tokko dirra takka akka bobbaanuufi tirullee nyaachifnee tiruu takka akka tan akka obbolaa ta'aniifi. Guyyaa sadii gartee ulmaadhaan jaa heeraa muri. Lagalleen ce'uun jaa heeraa muri. Dhaga'ii dhaggeeffadhu guurii gurraa guradhu. Gaafattii guyyaa ruudaa guyyaa ruuda deengadhu. Ija bitaa mirgaa yoo ilmi kiyyaa fi ilmi diina kiyyallee wal dhaban heeratti qixanu. Amma erbuu naqee jira. Yoo addaan file file miigali jedhaniin. Yoo kiyyaa miti kiyyootti cabe jedhaniin. Rooba hagayyaa waa'ee eebban sii gallan naqa. Gahadaa birraadha eebban sii urgufadha. Hadaa balli midhaanii eebban sii lallaabala. Antufee tufa. Heerri amma heerame kun ganama muraman jaa heeraa murii. Heeraa murii. Kormi dhaabbateen jaa heeraa murii. Makuun makinjee hin dhabuun dhabinjee. Akkam jirtu daawwattoota keenya, sirni gadaa duudhaa hedduu qaba. Duudhaawwan gadaa kun ammoo iddoo tokko tokkotti laafee ture. Isa sana bakkatti deebisuuf ituun dhiyeenya kana jila gadaa godina Harargee dhihaa aanaa Habroo magaalaa Galamsootti qopheessee ture. Qophii gadaa har'aatiin sirni muudama bokkuu maal akka fakkaatu isiniif dhiyeessina. Hanga xumura qophichaatti nu daawwadhaan affeerraa keenya. Tolfannoo tana tolfannoo kalee yaa waaqa taasisi. Waaqni nu haa taasisu. Waaqni nu haa taasisu. Gooroo galmee jirra galamsoo jirra yaa rabbi galmee teenya tana nu qeebali. Yaa rabbi nu qeebali. Yaa rabbi nu qeebali. Amma daadhii biifannee gartee warra hafuurri walitti urgaa'u warra arrabni walitti mi'aawu yaa rabbi nu taasisi. Yaa rabbi nu taasisi. Amma daadhiin biifameeti heerri lallabamee kaamuu deema yaa rabbi nu taasis yaa rabbi nu taasis jarri hiriirtii taa'e yaa rabbi hiriirtii addammayne taasis yaa waaqa hiriirtii addammayne taasis arrabni isaanii walitti haa mi'aawu hafuurri isaanii walitti haa urgaa'u nu gartee tolfannoo tana tolfannoo kalee yaa rabbi nu taasis aboo nuti jennee waaqni haa ja'u nuti jennee waaqni haa ja'u abbaa baraas abbaa baraas taadhii taadhii roobaa hortaa barii bultaa barii urfoo baaduu baada nagaa maatiin burduuq waatiin burduuq yoo waaq jee yoo waaq jee. Iddoon itti argamnu Carcar ona Ituutitti argamna. Carcar ona Ituu kana keessa ardaan jilaa 10tu jira. Ardaan jilaa tokko Hancaarii koonyaa waayyeeti jechaadha inni. Hancaar hullo koonyaa waayyeeti. Hardiim koonyaa harroojjiiti. Galamso koonyaa qaalluuti. Bargaay koonyaa gaamoo addaayyu. Diidaniinni gaamoo qubata ardaa jilaati jechaadha. Baddee isaa yoo dhayne miidhaydu elellee qubataa jechaadha. Yoo qunne dhayne koonyaan kabaabbooti. Hirna yoo dhayne ka algaati. Hargaajii yoo dhayne ka gaadullaati. Biyya Carcar tajaamtu tun koonyaa 10 qabdi jechuudha kalee. Koonyaa 10 keessa har'a Hancaaritti argamnaa jechuudha koonyaa waayyeedha. Sirni har'a gubbaa jirru sirna muudama waayyee gubbaa jirraa jechaadha. Abbaa bokkuu ka waayyeen har'a asitti dhaabbatee jechuudha. Bakka irratti argamnu sirna muudama bokkuu waayyeeti. Antufee tufa. Waayyee tufa. Jaarmaa har'aan tanaa kana jaarmaa firii qabu waa'ee nuuf haa taasisu. Jaarmaa gartee Oromoon irratti tokkoomsu. Kafaana isaanillee waa'ee nuuf jaalate. Uummanillee jaalate. Oromoon Oromiyaa keessa jirtu itti nuu tokkoomsu. Yaa rabbi nuu godhi. Baabadaas baabadaas. Taadhii taadhii roobaa. Taabarii taabarii. Urfoo baaduu. Raada nagaa. Maatiin burduuq. Waatiin murduuq. Yoo waaq jee. Yoo waaq bee. Tartiibni isaa jalqaba Oromoon gaafa bokkuu muuduu deemu balbala warra saniin lakkaa jechaadha. Amma waa'ee balbalti isaa 4. Hangafni balbala isaanii ogaa jechaadha. Oga fidee kaa'e. Mana itti aanu ni kaa'e. Mana sadaffaa ni kaa'e. Mana afreessoo ni kaa'e. Oromoon kalee hiriirtii dhaabee faanarraa maynu faanarraa maqinii je. Yoo faanarraa mayte baateen of fulinii je. Kanaaf jalqaba mana isaa fidee kaa'a. Eega mana kaa'e booda daadhii bulbula. Daadhii maaliif bulbula? Kalee yoo lola Hijaan haluun garaa isaanii keessa jiraatte mana muudamatti gaafa dhufuu deeman hadhooytuu garaa tufanii jecha daadhiidhaan. Tufaniit ani tufee tufii hadhooytuu jee daadhii tufa. Daadhii biifa. Eega kana booda lafaa ka'ee gara muudama kormi kufuututti qajeela jechaadha. Gaafa hadhooytuu tufe booda dhufee dhaabe. Korma amma heerri galgala kana amma aduun dhiha gubbaa jirti. Heera bultumaa, heera ilmaantalaa, heera gooroo, heera jiruu fi jireenya ni lallabaa jechuudha amma. Amma roobaa nagaan jaa heeraa murii. Waayyeen gartee bokkuusii dhaabbatteen jaa heeraa murii. Kormi abbaa warraa dhaabbateen jaa heeraa murii. Hiriirtiin dhaabbatteen jaa heeraa murii. Afur waayyeen hiriira galteen jaa heeraa murii. Heerri amma heerame kun ganama muraman jaa heeraa murii. Heeraa murii. Kormi dhaabbateen jaa heeraa murii. Waayyeen amma ni kormoomtiin jaa heeraa murii. Kormi kun katolfonnootiin jaa heeraa murii. Abbaa badhaas abbaa badhaas. Taadhii taadhii roobaa hortaa barii bultaa barii warfoo baaduu baada nagayaa maatiin burduuq waatiin burduuq yoo waaq jee yoo waaq jee horaa bulaa nagarra gala. Heeraa murii addawo tolfandoon tun tawaayeetiin jaa heeraa murii heeraa murii hunoo hullooti tolfataa jirran jaa heeraa murii heeraa murii bokkuun kun kafulla'uun jaa heeraa murii heeraa murii afur waayee bira kutee kasaddeet daadhii wali qabu ta'an jaa heeraa murii heeraa murii saddeet daadhii bira kutee Oromoo guutuu wali qabu ta'uun jaa heeraa murii heeraa murii kormilleen dhaabbateen jaa heeraa murii heeraa murii kormi lamaatu dhaabbateen jaa heeraa murii heeraa murii tokko ni kufaa tokko goora qaaran jaa heeraa murii heeraa murii bokkulleen fulleeti gooroo qaaran jaa heeraa murii heeraa murii baabadaasi baabadaasi taadhii taadhii roobaa hortaa barii urfoo baaduu baada nagayaa maatiin burduuq waatiin burduuq yoo waaq jee horaa bula. Tolfannoon tun tolfannoo waayyatiin jee murii. Heeraa murii. Har'aan tanaa bokkuu filatanan jee murii. Heeraa murii. Bokkuu kaduraa duuba filatanan jee murii. Heeraa murii. Isaanin hangafee kasaddeet daadhitiin jee murii. Heeraa murii. Isaanin hangafee ka Oromootan jee murii. Heeraa murii. Ka Oromoo maraatan jee murii. Heeraa murii. Bakka itti iyyatanitti owwaatan jee murii. Heeraa murii. Bakka reebetti furmaata kaa'an jee murii. Heeraa murii. Arrabni isaa biifaa nyaarri qumbiin jee murii. Heeraa murii. Humaa isan danda'anii humaa isan dhaqqabanan jee murii. Heeraa murii. Harka wallaatanii namni tokko isan dhaqqabuun jee murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Akkanaan saddeet waayyee fi saddeet daadhii fi Oromoo hunda dursan jee murii. Heeraa murii. Bakka inni dhaqetti arrabni isaa damman jee murii. Heeraa murii. Wanni isni juu ni dhagaamtin jee murii. Heeraa murii. Ta uumamaan qaburratti rabbitti nuu ida'an jee murii. Heeraa murii. Ta kalee qaburratti rabbitti nuu ida'an jee murii. Heeraa murii. Beekumsa irraa qabee qomuma ofii keessatti rabbi isaa kennan jee murii. Heeraa murii. Beekumsa namaan bulchu rabbitti kennan jee murii. Heeraa murii. Akkanaan halangee irra kaa'annen jee murii. Heeraa murii. Akkanaan korma dhaabnen jee murii. Heeraa murii. Korma bahimaa dhaabnen jee murii. Heeraa murii. Abbaa bahimaa ka biyyaa ka abbaa deeraa ka biyyaa bahimaa dhaabnen jee murii. Heeraa murii. Akkanaan korri keenya itti fufan jee murii. Heeraa murii. Ammaan tana heera lallabnaa boru ganama murteessinan jee murii. Heeraa murii. Heera amma lallabne kana boru ganama hojitti hiinan jee murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Heeraa Abbaa badhaas abbaa badhaas. Taadhii taadhii roobaa hortaa barii bultan mallee ulfa babaaduu baada nagayaa maatiin burduq waatiin burduq yoo waaq jee yoo waaq jee. Egaa akkuma bokkoonni na dura murteessan duuba gartee heerri amma dhaabbate borgonama murtaan jaa murii. Heeraa murii. Waayyeen bokkuu har'aan tana dabarsitee kennitee walirraa fudhatten jaamurii. Ee hormoomsiten jaamurii. Hormni sunoo dhaabbaten jaamurii. Eegaa waayyeen duuba gartee mataa ifiitiif hogga dhaabbattu akka 8 daadhitti taatin jaamurii. 8 daadhii bira kuttee Oromoodhaaf taatin jaamurii. Faanti isaanii qabbanan jaamurii. Arrabni isaanii biifan jaamurii. Addi isaanii kallachan jaamurii. Wallaalanillee gartee gaa eebbisan ni magarsaniin jaamurii. Eebbisan ni magarsaniin jaamurii. Bokkuu duran dhaabbataniin jaamurii. Kadhaan nuti kadhanne tun waan nuuf dhagaan jaamurii. Ammumatti nuuf qeebalan jaamurii. Baabadaas baabadaas. Taadhii taadhii roobaa. Uttaabarii uttaabarii. Urfoo baatu. Raada nagaa. Maatiin burduq. Waatiin burduq. Yoo waaqjee yoo waaqjee horaa bulaa deebana. Amma roobaa nagaan jaaheeraa murii. Amma waayyeen gaa horma moosifteen jaaheeraa murii. Horma faana qabu moosifteen jaaheeraa murii. Aboo ka malkaan oggaa deemi malkaan isaa nagaan namoofteen jaaheeraa murii. Amma kaarrabni isaa mi'aawu gartee moosifteen jaaheeraa murii. Ee ka gartee mijaan isaa toltu moojitteen jaaheeraa murii. Ka gartee bakka deemu hunda gartee danni jala deemu namoosifteen jaaheeraa murii. Akkanaan eebbifneen jaaheeraa murii. Amma galmetti eebbifneen jaaheeraa murii. Amma galmeen qeebaleen jaaheeraa murii. Amma heerri isaanii kawullootiin jaaheeraa murii. Akkanaan waa'ee walii galtee har'a horma moosifteen jaaheeraa murii. Horma dhaabbattee horma taasisin jaaheeraa murii. Horma dhaabdee horma godhaniin jaaheeraa murii. Har'aa booda waa'een gartee mijjaa toltee wajjiyaatiin jaaheeraa murii. Jaalala gartee waa'in itti na uuman jaaheeraa murii. Eega isaan horma godhatan hormi Oromootiin jaaheeraa murii. 8 daadhii bira kutee Oromootiin jaaheeraa murii. Oromiyaa guutuu bulchan jaaheeraa murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Baabadaas baabadaas. Taadhii taadhii roobaa. Roobaa nagaa. Ortaa barii. Ultaa barii. Kurfoo baaduu. Baada nagaa. Baada nagaa. Baada nagaa. Waatiin burduuq. Maatiin burduuq. Umriin burduuq. Toofni burduuq. Yoo waaqjee. Mareera see waayee waliinaa seega. Waachumaree walga'iitu waaqa waliin nu fayyada. Gaafattii guyyaa ruudaa guyyaa ruudareen gaddaqa. Afuriin odaa bulee 5 darrabbaa bulee. Darrabbaa halkanee raawaa jiraan kunne bulee. Jiraa yakkama muree lubbuu buunnatti muree. Qaceelan dhibii 1 dabaan dhibii 50. Waa'ee haarooti yaakkanaan heera mure. Yakka gooroon dhaananii buunna bakkatti barbaadanii jeeqa. Ituu haarooti yaakkanaan heera mure. Amma bilaan bakkatti akkaan karratti jeeqa. Oromoo saba kiyyaa akkanaan heera mure. Edaa dalla waan gosa dheedallan miidha jeeqa. Halkan waa jiraa kunnee bule tana irra bule. Gaafattii guyyaa ruudaa guyyaa ruuda deengaddaqa. Si halkan odaa bule halkan ruuda guddoo maali irra bule. Utubaa daa'imaan dhaabee dhaabadammaan dagalche. Hakaaraa 8 reekilla 8 neerega. Waa'ee haarooti ya horma 8 neerega. Oromoo saba kiyya gaagadaa 8 neerega. Fallaana 8 ree okkotee 8 erega. Waa'ee haarooti ya dhalaa 8 neerega. Oromoo saba kiyya waajiraan 7 jeega. Ta ardii 7 je'ee ta samii 7 jeega. Hakarraan gorru je'ee cubbuun dubbannu jeega. Yoo hakarraa gorre balaan 7 samii nutti haa buutu jeega. Yoo cubbuu dubbanne balaan 7 ardiin waa qabdu jeega. Hin dabuun dabin je'ee hin makuun makin je'e. Faana walitti dhaabe Oromoo walirraa makin je'e. Walirraa maytu gaammoo baatee nooyfalin je'e. Halkan ruuda guddoo tana irra taabule. Sila gaafa garbii bule gaariin maali hasaasaa bule. Hasaasii garbii jalaa gudduu hagamsa jala jab. Hasaasiin galuu diddee makoon dacha'uu didde. Wanni hasaasiin galuu diddeef dibichaa goobuu didde. Wanni makoon dacha'uu diddee kublaa sangoomuu didde. Dibicha goobuu garta Oromoo kubla sangoomuu garta. Heerri baanan kanuma Hussein tunaatana wayii fanja. Ibidda dibaan qabne dibaa Haashimee hin qabne. Oromoo bal'ooti jamaalirraa bobeessan. Dubbii guddoo kijibaata dhugaan keessan jira. Alga yaarooti jamaalirraa odeessan. Nadhi roobaa, roobaa nagaya, haa horanii, haa bulanii, maatiin bultuq, waatiin bultuq, yoo waaq jee, yoo waaq jee, horaa bula. Edana qalee korma kana gaafa korma kana nyaate mirrigaa bulee waliin taphataa bulee Oromoon jecha bahii aduuti irratti akkuma aduu seensa irratti korma kuffise bahii aduu irratti amma heera galgala kalee lallabe san ganama kana murachaadha. Murtuu bulchiin sirna gadaa ituu carcarootaa bultuun keessatti heera nageenyaa waayyeetu kabachisiisa jechaadha. Heera nageenyaa waayyee kabachisiisa. Heerri suni kallachi waraanaa ka jiru waayyeetu qaba jechaadha. Gaafa waayyeen kallacha isaa hidhatee waraanaaf bahee namni sadii wajjin hin duulu gaafa kana. Sadii aadaa ituu keessatti duula kanan deemu jechaadha. Gaafa waayyeen kallacha hidhatee ni lollaa lolaa je'ee bahee kallattii qabate namni sadii isa kana wajjin duulan dhaqu jechaadha. Sadeen namni Oromoo ajjeesee harka micciirratiin duulan dhaqu yoo dhaqe inni ni sobbahu waraanni wajjin deemallee ni hafu jechaadha. Tokko namni abbaan isaa du'ee miiluun kannin miiluu gaafa jennu aadaa ituu keessatti abbaan kee gaafa du'e adeera keetiif uffata bullukkoo ituun sabbooqa jedhani sabbooqa billaaha labbaa waraana sa'aa adeeraa kannaniiti haadha dhaalchisanii jechaadha. Gaafana bakkuma abbaan gaafa jiruu san taa'eeti maatii san tajaajilaa jechaadha. Namni abbaan isaa du'ee miiluun baasin duula gaafa sanii hin dhaqu jechaadha. Yoo dhaqe hoo hin hoffalu innillee waraanillee hin hobbo jechaadha. Lamaami sadaffaa namni abaarsa haadhaa fi abbaa qabu namni rifannaa jaartii qabu guyyaa duulaa ituu wajjin hin bobba'u jechaadha. Yoo bobba'e lolli sunis hin hobba'u innillee hin galu jechaadha. Aadaa ituu keessatti hangaficha baaboo qofa namni dirree waraanaan dha'in. Maaliif hangafa waan ta'eef hangafni dirree waraanaan dhaqu. Yoo dhaqee kufe ilmi duubatti hafe dirreen itti galan hin hafne jechuudha aadaa ituu keessatti. Inni hin dhaqu jechaadha. Gaafa inni duula dhaqee baaboo kufe ituun qe'ee itti galuun qabu jechaadha. Qe'ee hangafni irraa du'e ituun ittiin deebi'u jechaadha. Akka kana kanaaf heerri waa'ee gaafa bakka kaletti deebi'e mana hangafaatirraa dhufe kallacha ofii gaafa hidhate biyyi tun guutuun nagaa taati. Waraanni hin jiru nagaa waliigalaa buusa mijjaa waa bulcha jechaadha Oromoon. Gaafa immoo hiriirtirraa meeyxe quxusuun mana hangafatti dhufe hangafni mana quxusuu gabbu'e quxusuun abbaa obboleessa hangafaa dhaggeeffatu dide hangafni abbaa dhaga'uu dide abbaan waaqaan gaafa boluu dide biyyi nagaa hin qabdu jechaadha. Kanaaf hangafummaan fida jechuudha ituun hangafummaan fidee mana hangafaatiin muudama itti kenna jechaadha. Kanaaf wanni irra barbaachisaa ta'eef tokko dhimma nageenyaatiif wajjin wal qabateeti. Waliigalatti akka konyaa carcaritti akka biyya ituutitti nageenya waliigalaa buusuudharraa kan ka'e jechaadha. Biyyi takka yoo nagaa hin qabaanne dhugaa yoo keessa hin jiraanne misoomatti ce'uu hin dandeessu jechaadha. Halangeen tunis wanni isiin daleeydu osoo yakki hin uumamneen duratti ittisuudha yakka. Eega yakki dhufe bilaash ergaan qabu. Eega lubbuun namaa dabarte waraanni dhufee biyya seene arra yoo lafaa kan ergaan qabu ituu biratti. Kami inni osoo nagayni jiru osoo malkaan hin boorahin osoo lolli hin dhufin jaganni osoo hin kufin nagaa lallabaa jechuudha. Seerri gadaadha jechaadha. Mootummaanis akkasumatti dhimma nageenyaa gubbatti hariiroo gaarii waliin qabne isaan yakka ittisuu waan ta'eef haala gaarii wajjin socho'uu jiraachuu biyya tana keessatti jechuudha. Amma kormi ni kufa gaafa kormi kufe korma kanarraa wanni lama fannoo bulti heeraan. Dirri bitaa dirri mirgaa fannoo bula. Tiruun fannoo bulti jechaadha. Amma heerri ni lallabame ganama heerri ni muramaa jechaadha. Tiruun sun ni dhufti. Dirrilleen ni dhufa. Dirrilleen qixxaatee muramaa mirgi lafa kaama. Bitalleen qixxaatee muramaa mirgi lafa kaama. Bitaan ni deebi'a mirgi lamaan ni ciramaa jechaadha. Tirulleen addaan walqixa muramaa mirgi lafa kaama. Warri arra bokkuu duubaan hiriirtii dhaabbate sun guutuun diimaa ganama isaa wajjin ciniinan. Diimaa jechuun aadaa Oromoo keessatti sirna kakuu raawwatuuti. Si jala yaana ati nuun deemta jechaadha. Namni gaafa arraa kana dhufee asitti diimaan ciniiniin halangee warra waa'ee takka fudhatee bobba'uu hin danda'u seeraan jechaadha. Seera bokkuu gaafa dhaabbatu keessatti warri arraan tana dhufee asin bulin mana kanan bulin bokkuun dhaabin sun ganaadha bokkuun bahee dhaaba malee halangeen isaan qaban hin jirtu hin daleeydu halangeen sun goggooyde hora qaalloo geessanillee hin jiitu jechuudha. Kanaaf ganama dirraa fi turuun dhufee deemmi dhufee ni mi'ooyna walitti jee aannan fidee aanaa tokko taana jee dirra immoo dirree takka bobbaana jee tiruu immoo nuti duraanuu tiruu daanooti dirmaduu irree heenaa oota gurraattiidha tiruu takka jeeti ganama sirna kana guutuu wal duraa duubaan gaggeesse bishaanillee maqantaa heeraati jee fidee dhaabee nagaha jee biifaa jechaadha. San booda korri kun yaa'iin irraa kun akkatti hobbaa jechaadha. Kormi sirnaaf qophaa'e qalamee barii ammoo heera galgala lallaban ganama muruuf bariin wantoota kakuu ittiin raawwachiisan foon dirraatii fi tiruu walitti ciranii bulbula dammaa qopheessuun aananii fi bishaan qopheeffatanii sirnicha eegalan. Fugugroba naganja hera muri hera muri hera muri hera muri herri adal amam ramanja hera muri hera muri hera muri boku waye amad abatenja hera muri hera muri hera muri bokun kun sirnaan hogananja hera muri hera muri hera muri waye adam filunja hera muri hera muri hera muri sadde dalile adam filunja hera muri Kuni khiyya mitjee addam baasunja hera muri hera muri yo adda baasun bo khiyyotti jabanja hera muri hera muri Oromo guutulle addam filunja hera muri hera muri yo adda filam bo filam eegalanja hera muri hera muri innilleen kana waan godhunja hera muri hera muri utimmoo heerumaaf jennanja hera muri hera muri babaraasi babaraasi taadii taadii rooba hortaa barii urfoo baaduu baada nagayaa maatiin burtuuk waatiin burtuuk yoo waaqa jee. Egaa har'aan tana waa'een bokkuu dhaabbatten jaa murii. Bokkuu heeraa dhaabbatten jaa murii. Ha heeran dabsine dhaabbatten jaa murii. Ha heeran raangorre dhaabbatten jaa murii. Ha waa'eedhaa fi saddeet daadhii wal qixxeessu dhaabbatten jaa murii. Kana addunyaallee naaf dhageessan jaa murii. Oromooni tokkoomsan jaa murii. Kaabaa fi kibbatti ni tokkoomsan jaa murii. Hamtuutti dhufe hunda ishii bira dhaabbatee deebisan jaa murii. Ee bakka itti yaamanitti ni owwaatan jaa murii. Bakka irraa dheessiyan irraa goran jaa murii. Hamtuu ofirraa eegan jaa murii. Arraanni isaa biifan jaa murii. Addi isaa khallachan jaa murii. Hamtuu ijaa irraa rabbiinis naa qaban jaa murii. Irbuun eeggatan jaa murii. Abaabuu balleessitii tanaaf eeggatan jaa murii. Irbuu inumaan dalagan jaa murii. Wanni gosa keessatti eeggatan irbuudhan jaa murii. Ta torba gadii ta torba oliittu jiran jaa murii. Kana hundaa'u ni eeggatan hin jaa murii. Baabadaas baabadaas. Taadii taadii rooba. Taabarii taabarii. Urfoo baaduu. Raada nagaa. Maatiin burduq waatiin burduq. Yoo waaqje. Bokkuun kun kan bitaa mirga hoogganuu dhaabbatten jee murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Haqa jeellumaan deemuun jee murii. Heeraa murii. Ha biyyaa nagaatiin jee murii. Heeraa murii. Ha dhagaa gaara hoogganuun jee murii. Heeraa murii. Ha gorsaan deemuun jee murii. Heeraa murii. Beekumsa isatti hidhatee ha gorsa namaatiin deemuun jee murii. Heeraa murii. Gorsa hoogganjuu gartee gaa gorsi kan taanes ni jira kan taane gannaqee kataa fudhatee ummataan deeman jee murii. Heeraa murii. Akkanaan gaa odoo Jinfuun jallifne ummata Oromoo hoogganan jee murii. Heeraa murii. Heeraa murii. Arrabni isaa biifan jee murii. Addi kallachan jee murii. Nyaanni qumbiidhan jee murii. Humaa isaan hin danda'anin jee murii. Ayyaanni madarii dukkan isa duras ni deema isa duuballee ni deeman jee murii. Taabaare ni dabarsan jee murii. Ta'eebbisuun magarsan jee murii. Taabaare tanin jeetan afaanumaa afan jee malee gaariin naman abaarun jee murii. Arraan booda hidhii arrabni isaa gartee ulmaadhan jee murii. Abaarsa keessan dhaabbatun jee murii. Akkana heerri akkana ja'an jee murii. Abbaa badhaas abbaa badhaas. Taadhii taadhii roobaa hortaa barii bultan mallee ulfoo baaduu baada nagayaa maatiin burduq waatiin burduq yoo waaqje yoo waaqje horaa bula. Bokkuun gartee bokkuu adda gartee guchiitiin jaa heeraa murii mataa ituutiin jaa heeraa murii gooroo ituun eegan jaa heeraa murii sirna akkan cabne eegan jaa heeraa murii heera ituun eegan jaa heeraa murii duraanuu abbaa heera eeyduudhaan jaa heeraa murii gooroo isaanii marmaaran jaa heeraa murii caffee gadaa ituu isaat eegan jaa heeraa murii sirni cabuun jaa heeraa murii heerri cabuun jaa heeraa murii cabuu isaat eegan jaa heeraa murii abbaan goorannoo isan jaa heeraa murii abbaan gooroo eegus isan jaa heeraa murii kaleessa'uu isaat eegan jaa heeraa murii abbaa biyyaatiin jaa heeraa murii biyya ni eeggatan jaa heeraa murii sirna akkan cabne eegan jaa heeraa murii heerri gartee eeda heerame sun jarri qaadhimamtoota amma muudamaniin jaa heeraa murii heeraa murii amma abbaan gadaa gartee dirraa fi tiruu ni nyaachisan jaa heeraa murii achirraa jalqaban jaa heeraa murii muudamni saniin booda mirkanaan jaa heeraa murii hiriirtirraa maqaniin jaa heeraa murii obboloota akka ta'aniin jaa heeraa murii tiruu takka nyaatanii tiruu takka ta'aniin jaa heeraa murii kaleessa birmaduu irree heenatiin jaa heeraa murii woota gurraattiidhaan jaa heeraa murii heeraa murii birmaduu irree heenatiin jaa heeraa murii hiriirtii walirraa maqaniin jaa heeraa murii baabaraas abbaa taadhii taadhii roobaa hortaa barii bultaa barii urfoo baaduu baada nagaa maatiin burduq waatiin burduq yoo waaqje yoo waaqje horaa bulaa. Amma roobaa nagaan jaa heeraa murii heeraa murii bokkuu kana ganaan eeggatan hin jee heeraa murii duran dabran hin jee heeraa murii innilleen teessuma qaban jee heeraa murii kophaa isaa hin bobba'un jee heeraa murii heeraa murii keeshni isaa uran jee heeraa murii heeraa murii gaaddisa guyyaa oolan jee heeraa murii gallaan gulanta bulan jee heeraa murii heeraa murii aannan dhuyne aanaa tokkon jee heeraa murii heeraa murii aannan naga'umaaf hin jee heeraa murii heeraa murii maqantaa heeraatiin jee heeraa murii heeraa murii abbaa badhaas abbaa badhaas taadhii taadhii rooba hortaa barii bultaa barii urfoo baaduu baada nagayaa maatiin burduq waatiin burduq yoo waa inni jee yoo rabbi jee. Abban. Abban. Amma foon nyaachinu sun dirra. Dirri kun dirreen tun akka nagaa taatu. Akka dirree takka hobban. Itti aanee tiruun nyaachisan. Tiruun tun akka tiruu takka tan obbolaa tane. Akka obbolaa tane. Itti aanee daa'immoo obaafne. Daa'imni kun afaan isaanii akka daa'ima tane. Akka daa'ima ta'anii itti aanee aanan obaafne akka aanan walitti tane. Macarashatti bishaan obaafne. Bishaan waan bareedaa waan filatamaadha. Akka qabbanti buutu. Kana kana ibsa wanni kun as keessatti. Gugroo baana ganja heeraa murii. Heeraa murii bokkuun kunoo amma mirkanaan ja'a heeraa murii heeraa murii addi isaa kallachan ja'a heeraa murii heeraa murii arrabni isaa biifan ja'a heeraa murii heeraa murii nyaarri isaa qumbin ja'a heeraa murii heeraa murii eebbisullee ni magarsan ja'a heeraa murii heeraa murii abaarulee ni dabarsan ja'a heeraa murii heeraa murii bokkuun inni abaaruun ja'a heeraa murii isii heerumaaf jennan ja'a heeraa murii heeraa murii kana booda bokkuu duran deemaniin ja'a heeraa murii heeraa murii bokkuun kophaan deemuun ja'a heeraa murii heeraa murii waayyataniin tokkoomsan ja'a heeraa murii heeraa murii saddeet daadhillee tokko godhan ja'a heeraa murii heeraa murii Oromoo guutullee tokko godhan ja'a heeraa murii heeraa murii inni nageenya tiisan ja'a heeraa murii heeraa murii nageenya amma booda lafa qabatan ja'a heeraa murii heeraa murii Oromolleen ni tokkooman ja'a heeraa murii heeraa murii bahaa fi dhiyaallee tokko ta'an ja'a heeraa murii heeraa murii kaabaa fi kibballee tokko ta'an ja'a heeraa murii heeraa murii baabadaas baabadaas taadhii taadhii roobaa hortaa barii urfoo baaduu baada nagayaa maatiin burduq waatiin burduq yoo waaqa jedhe. Amma gartee gaa bokkuun barana ba'ee bara hangalan jaamulii ee gartee gaa firaasha kiyyan ji'uun jaamurii miskiina tokkollee biran kutun jaamurii dhiiga kufee ciisu abbaa fedheetu irran tarkaanfatun jaamurii yoo irra tarkaanfate irbuu isa qaban jaamurii kana hunda abbaa eeggatan jaamurii ifirraa eeganiin lammirrallee eeganiin jaamurii ee gartee gaa waan amma heerame kana hunda ni dhagahan jaamurii ajaja kennameefi ni fudhatan jaamurii abbaa badhaas abbaa badhaas taadhii taadhii rooba tabarii tabarii urfoo baadu raade nagaa maatiin burduq waatiin burduq yoo waaq jee yoo waaq jee. Mirrigaan gaafi gaafi afaan heerarra jirti. Mirrigaan gaafi gaafi afaan eebbarra jirti. Afaan heeraa dhiifne afaan eebbatti galle. Habbee birreessaa eebban siima maxxansaa. Akka abraashaa ganna eebban siima bakkaasa. Karooba hagayyaa waayee eebban sii gallan naqa. Kahadaa birraadhaa eebban sii urgufadha. Kadaa balli midhaanii eebban sii lallaabala. Kawanni saqajaa eebban sii gogombisa. Salaataan joyda khaniin si jaajaan qabne. Ina khaafaan jakhaniina khaafaan qabne. Rabbi khiyaan si khadha khanan irraa siin dhabne. Tuu abaabuuti aaminii jabeeffadhu. Fuulaloota khiya aaminii jabeeffadhu. Adeemaa mijahamaa rabbi sirraa qabu. Aboo dubbataa irraa tahamaa rabbi sirraa qabu. Rabbiin jabeenya qabu waliin siyaa qaqqabu. Rabbiin jabeenya qabu waayee waliin siyaa qaqqabu. Lammi tiyame asitti ammuuta marhem. Babadaas babadaas taadhii taadhii rooba rooba nagaa hortaa barii hortaa barii roobaaduu baada nagaa waatiin burtuu waatiin burtuu toofuuydi burtuu yoo waaq jee horaa bulaa. Heeraa murii guyyaa sadii gartee ulmaadhaan jaa heeraa muri lagalleen ce'uun jaa heeraa murii mana isatti gartee waayyee fi saddeeddaadhi itti deemtiin jaa heeraa muri guyyaa sadii ni ziyaaraman jaa heeraa murii amma dhiichisaa galchaniin jaa heeraa muri har'a guyyaan cidhaan jaa heeraa murii guyyaa cidha isaatiin jaa heeraa muri waayyeen martinuu isa galchitiin jaa heeraa murii dhiichifni ammarraa ka'an jaa heeraa muri baabaraas abbaa taadhii taadhii rooba hortaa barii bultaa barii warfoo baaduu baada nagaa maatiin burduuq waatiin burduuq yoo waaq jee yoo waaq jee horaa bulaa nagaa. Muudamni har'a kenname kun lammii tiyya gosan bakka bu'e. Ituun 10 ituu kurna keessaa gosa takkan bakka bu'e, ituu kurnan keessaa waayyeedhaan bakka bu'e. Gosa waayyee jedhamtuun bakka bu'e. 8 jedhii gosa 8 daadhii jedhaniiti 8 mana waliin qaba. Walitti ijaaramee gosti 8. Gosa lamaan jalqabeet gosa 8 irkifatee gosa 8 daadhii jedhamee akkasitti ani waayyee bakka bu'ee 8 irraan dubbadha, iturraan dubbadha, Oromorraan dubbadha sadarkaadhaan. Irbuun tiyya waadaan keenya kana Oromoo gosa tiyya irraa ka'ee 8 dubbattu, ituun dubbatu, Oromoof dubbatu dhugaa jirtu irratti sablammi qixa dubbanna, gosaaf dubbanne malee qixa ijjite ija bitaa mirgaa, ija bitaa mirgaa. Yoo ilmi kiyyaa fi ilmi diina kiyyallee wal dhaban heeratti qixanu dhuguma dabni achi keessa hin jiru sirna kana keessa. Kanaaf sirni gadaa nama tokko hundamsu miizaanni isaa bareedaadha. Bokkuun akka sirna gadaa warreen sirna gadaa ama 8tti jijjiiramuun in mala, 8 illee dabalatuun in mala sirna bokkuu keessatti, bokkooma keessatti gaarii lammii taanaan nama lammiin jaalattee lammuma mataa addaan qabu jechuu, nama hawaasaa fi hawaasa mataa addaan qabu jechuu, nagaa biyyaa warra dalagu jechuu. Kanaaf akka sirna gadaatti inni daangeffama numa qabaata malee hamma tokko ni daangeffama. Umriin isaa amma 8 birallee kutuun ni danda'ama akkaataa bokkootaatti. Sirni har'a gaggeeffame kun sirna muudama bokkuu waayyeeti. Waayyeen kun sirna gadaa keessatti yeroo mara inni abbaa duulati, abbaa nageenyati. Kanaaf har'a bokkuu nageenya kana eegu, sirna kana eegu isa muudne har'a. Bokkuun tokko gaafa muudamu irbuu seenaa. Amma dirra nyaachifnee dirra takka akka bobbaanuufi tirullee nyaachifnee tiruu takka akka tan akka obbolaataniifi akkasuma nageenya godina kana yookaan nageenya sirna gadaa ituu kana keessatti isaan aangoo olaanaa qaban warri waayyoo kun yeroo hunda anillee yoon gadhiise namni birallee hin qabate isaan kun warratti fufu yeroo mara aangoon isaanii ta gadaa wajji jijjiiramtuu miti. Amma waayyeetu bokkuu akkasii dhaabne har'a. Kana keessatti amma irbuus naqne, waadallee asuma naqne, waayyee qofaa miti Oromoo guutuu akka isaan tokkomsaniif, akka isaan tokko godhaniif. Akkuma waliigala amma sirna gadaa ituu keessatti nageenya eeguu wajjin waayyee qabatee waayyee bira kutee 8 daadhii jira. 8 daadhii akkasitti gara Oromoo ol baha. Hunda waliin eega amma reefu waggaa kakuun inni irbuu naqan akka inni Oromoo tokkomsu, akka inni 8 daadhii tokkomsu waan kana lallabamee jira. Bu'aan inni guddaan qabu amma wanni muudamni kana keessa irbuu kana keessa namni kun gana waa hedduu ofirraa eega lammii tokkollee biran kutu amma irbuu naqee jira. Yoo addaan file file miigali jedhaniin, yoo xiyyaa miti xiyyootti cabe jedhaniin akka inni Oromoo kana tokkollee xiyyaa miti jee addaan filee biran kun hunda walumaa gala saba ofii saba lamoota godina kana keessa jiru yookaan sirna gadaa kana jala jiru akka addaan hin fille ergaan isaa dabree jira, kakuu seenee jira. Amma aadaatti jecha gaafa aadaa malkaa itutti gaafa dhufnu muka gaaraa, bineensa gaaraa, nama biyya tana jiru mirga guutuu qaba jechaadha. Mukni gaara jiru Oromoon kalee lafa goggoyduu mukni irraa cirame ilma hin dhaalchisu jechaadha. Lafa bosona qabdu, lafa jiituu ijaa toltu ilma dhaalchisa waan ta'eef. Sabaa sablammoota biyya kana jirutti gaafa dhufne walqixxummaa qaban seera gadaatiin. Amma biyya tana gosa 22 jira. Gosti 22 biyya Ituu keessa jirtu guutuun bokkuu fi dhaabee abbaan gadaa qaban jechaadha. Heera isaaniitiin bulu jiran. Heerri isaan bulanii wirtuu bulchiin sirna gadaa Ituu Carcar odaa bultumiin bulan. Walqixxummaan bulan. Mirgi isaanii kabajamaadha seera gadaatiin. Nuufi isaanii waluma qixa jechaadha. Garuu bulchiinsaan wirtuu sirna gadaa kanaatiin bulan. Ituun asirraa ka'ee biyya Arsiichi kute Arsiidhaan bula. Ituun asirraa ka'ee Tuulama bahe Tuulamaan bula. Ituun asirraa ka'ee Afranqalloo dhaqe Afranqalloon bulaa jechaadha seera gadaa keessatti. Walqixxummaa akkasii qabaa jechaadha. Namoomaaf biyya tana keessa seerri gadaa akkasitti bulchaa jechuudha. Walga ilmaan Booranaa bareentoo akka waliin nu ga'e. Waachummaa hidheeraa seekuraa galaa waaqa waliin nu ga'e. Waachummaa hidhee walga'iitu waaqa waliin nu ga'e. Gadaa ciifte deebisanii cimsuuf sochiin taasifamaa jiru gadaa jajjabeessuun gahee sirni gadaa nageenyaa fi misooma biyyaa keessatti qabu agarsiisuuf sirni amma raawwatame kan muudama bokkuu kun Ituu keessatti gahee guddaa qabaata jennee dhiyaanna. Waan ofii abbatu jabeeffata. Namuu jajjabina sirnichaatiif haa tumsuun dhaamsa qophichaati. Qophiin gadaa keenya har'aas kanuma horaa bula.